Dallansuu rabbii waa tokkotu na dinqe yeroon taa'ee ilaalu cina bitaaf mirgaa yoon taa'ee madaalu akkumatti jirutu sammuu koo na nyaate akkamii akkisaa akkamitti jira jechuun na gaafate maal jedheen deebisaa gaaffii sammuu kiyyaa deebisinaaf jedhee deebiidhaaf natti iyya anis iyya jibbeen kurree sammuu keessaa deebisuufan ka'e gaaffiif deebii isaa maal jedhe seetanii maal na gaafate akkamiin addunyaan akkas taate akkamiin ilma abbaa abbaan ilma ajjeesaa maaf akka godaanee jaalalli nu keessaa barakaan maaf badee waamaa hin barakatu halkan lafa keessee ganaman argitu aara galfiin dhibee obbolaan wal jibbaa gatii baasuu dide qarshiin abbaa dhibbaa mataan miilla ta'ee miilli ta'ee mataa gaaffii koo kanneenii fi deebiinaaf kannita naan jedhe sammuun koo gaaffii isaa tarreessee anis akkas jedheen deebii isaa deebise. Dhaga'i nama na deebiinsii deebisa tokko lama jedheensiif mamallatteessa hundinuu abaarsa gaararraa nuuf dhufe maaf kun akka ta'e siinii maatti fufe gooftichi nu uumee qubanni dacheerra ajajnis nuuf bu'e gooftaan uumerra isa kana godhaa kaan immoo akkan goonee waan halaalaa nyaadhaa haraam akkan nyaannee nikaa gootan malee waan san akkan goonee maqaa namaa waamuun nama akka namannee jibbaa odeessuudhaan shirkiin dalaginaa jinnii gabbaruudhaan kormatti hin qalinaa jedhee rabbi gaaraa ajaja dabarsee waan goonuuf kan dhiisnu hunda addaan nuuf baasee namnis ajaja isaaf deebii kana laate eeyyamamaa dhiisee kan dhorkame nyaate gaa'ila soongodhiin gangalachuu eegalee hoolaaf reettii dhiisee farda nyaata eegale halaala baqatee haraama soorataa loon halaalaa dhiisee kotte duudaa nyaataa Allaattii fi saree bofas ni soorata. Kan bareeddu argannaan hammatee wajjin deemaa halkan wajjiniin bulee bariidhaan gatee deema. Boris kan biraa wajjin gangalachuu hin nuffituu takka wajjin hin bullaan lammaffaatti hin deebitu. Maqaan rabbiis hin jiruu dhagaadhaaf sagadamaa dhagaa gammachiisuudhaaf kormi guddaan qalama. Kamriin dhugamaa oolee gilindisaa bulama. Maqaan isa nu uume machiif yoom yaadatama. Kaan arraba qarfatee afaan isaa mi'eeffatee nama amataa oola miilla isaa diriirfatee. Dhageesseettaa abalu waan namtichi sun ta'e konkolaataa bitatee akkam bituu danda'e eessaa fuudhe maallaqaa duroo agabuu bula kophee soolii jallisee jooraa jawwaaraa oola. Muumee dhiisi waa'ee isaa innoo tolcha tolfate mana qaaluu deemeeti maallaqa kan argate. Garagalee nuun laalu amma suufii uffata dur qixxaa kan kadhatu amma piizaa cuffata kilaaksii nutti godhee dhukkee nutti kaasee durmarri maangogee amma borcii baasee jedhee amiittoola fool namtichaa nyaata waan rabbisaaf kennee marrumaan gubata. Osoo rabbiin kadhatee silaa innis ni argataa waan rabbi tokkoof qoodee mataadha dhukkubsata. Kan ajajame diduun kan dhorkame hojjennee badii keenya hundumaaf kunoo deebii arganne. Zinaa dalagnee jennaan HIV'n dhalatee warra zinaatti duule qarxam godhee nyaate. Foon lafeerraa fixee daaraa nama fakkeessaa cululuqaa bareedaa daaraa fuulatti uffisa. Xinnaa guddaa hin jedhu kanuma arge cuffataa daa'ima xiqqoo taatus eessaa nama tuffata qarxamii kutee nyaata. Sababa zinaatiin HIV'n kan dhufe. Ammas uummanni didee badii isaa itti fufe. Ammas rabbi dallanee fidi dhukkuba biraa handaaqoon osoo jirtu albaase foon simbiraa. Bofaaf simbira halkanii sareef jaldeessa nyaataa fardaaf qamalee illee yoom bira dabarfata. Haraama shakashakee halaala yoom yaadatee ammas dallassuun rabbii Ivoolaan nuuf dhalate. Ivoolaan erga dhufee kan dhiiga gurraan yaasu haatiif ilmoon ooddeedhaa harka fuuchuu hin dandeessu harka fuuchuu mitiiyyuu tisiqxeeyyuu hin teessu. Namni argaa wal baqatee abbaan ilmoo isaa shakkee lamuu akka hin deebineef maatii baqatee sokke. Dhukkuba akka odaa kan nama gaggabsu dhiiga ijaan yaasee kan nama gombisu. Inni kunis dhufee nama hedduu nyaatee ammas Ivoolaarraa namni yoom barate. Hamiif haasaa badaa afarsuu jalqabe sababa siyaasaan abbaan ilmoo jibbe. Sharrii odeessaa oolaa keerii tokko hin dubbatu
maleekaa isarraa gonkumaa yaadatu. Ammas rabbi dallanee inni silaan dadhabuu koronaa nutti erge kan hafuuraan daddarbu. Akka nama qabee nama qufaasisaa, dhagna namaa gubee garaa nama kaasaa, furriitti baay'isee qaama nama caccabsaa, lubbuu fudhatee ba'uuf qaxii nama gaggabsa. Addunyaan garagalee saayintistiin dadhabee dawaa koronaa kanaaf ampisiliinii dhabe. Ati abaarsa waaqaa gaarumaa gadi buutee, lubbuu kumaatamatu ergati dhuftee duutee, dinqiidha hojiin kee fira keessaa buttaa, qilee fuutee seenuuf qaxii nama kuttaa. Araara hin beektuu kormisittiin qalamuu, tarii ni dhiistaadhaaf siif xaballi hin dhugamu. Ayyaanaadhaaf abbaa waaman hin dhageessu, jaarsa sitti erganus jaarsummaa hin teessu. Hafuura baafannaan qaxiidha nama kuttaa, akka lamuun deebisne qidee lamaan lixxa. Ammas itti jirta addunyaa gaggabsitee, biyya baay'ee rifaatuun labsii hamaa labsite, jabaa nama keenyaa jabaadha gaggabsite. Kun hundi kan ta'ee hunduu badii keenyaa barachuu dadhabnaan kaanis arguuf teenya. Kanaaf yaa uummataa araara kadhadhaa. Dhakaafuun gugguuftu rabbiif jilbeeffadhaa. Amantaa amannuun rabbiin haa kadhannu. Afaan beeknu hundaan nuuf araaramimee jennee haa sagannu. Araara waaqaatii kan nuti barbaannu. Araara argannaan kan nuti fooyyofnu. Dhibee zabanaa abaarsa rabbi najaanu haa baasu. Galatoomaa Abdii Geetaachoo Abbabee, Jimmaa, Oromiyaa.